أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraan amma qara'uu yaadu kuni suuraa mujaadalaa jedhamti. Eega suuraa munaafiquunaatii buute. Isin suuraa madaniyyaadha. Aayata 22, kalimaa 473, harfii 1792. Suuraa mujaadalaa wanni jaamtee yaamamteef qissaa oduu intaloo rasuula wajjin falamaa gootee nu bayaansuudhaaf jecha suniitu keessa jira, suuraa mujaadalaa jaamtee yaamamte. Intaloon sun maqaan isii Qawlaa binti Saalabaa jedhin. Amrii jaarsa isiidhaa akka aadaa jaaliyyaatti kan isii irraa kakate keessatti gaafa duraa namni tokko jaartii isaatiin ati narratti akka duudaa ayyooti yoo jee haraam irratti taate. Kana keessatti rasuulatti dubbii deddeeffate. Tawbaa sunii fi suuraa mujaadalaa jedhamtee yaamamte jechuudha. Tawbaan isiin itti buutee ما أخرجه أحمد في المسند عروة عائشة نكجت: الحمد لله الذي وسع سمعه كل الأصوات. هارون تربي تجد أن دقيان سابلته sagalee cufaa. Dhugaa intaloon falamaa gootetu rasuula rabbii ni dhuftee jedhe. Haala rasuula rabbii dubbiftuun ani moggaa manaatiin jira jette. Waan isin jettu hin dhageenyi jette. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshii gubbaa jiru mee ilaala. Aishaan gaadaa manaa keessa moggaa manaa manoo manan maxxanuu kana keessa jirtu waan isin jette rasuulaa wajjin hin dhageenye. Rabbiin arshii gubbaa dhagahee suuraa tana hono qad sami'a Allahu qawla allatii tujaadiluka buuse lana. Rabbiin keenya kan haasawa namni asitti hasaasu lala. Kan namni as sibila taa'u hin dhageenye dhaga'u jechuudha. Dhageettii Rabbii keenyaa. Hawaasni buute gaa imaanaan isiidhaa. قد سمع الله قد سمع الله dhugaa Rabbiin dhagee قول التي تجادلك في زوجها dhagee eebale jecha intaloo sitti falamtuu في زوجها horii jaarsasii keessatti tassi falamtuu dhagee eebale jechuudha. وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله ammallee kan gara Rabbii himattuu takkaa'uu waywaattuu takkaa'uu rakkoo sii mul'ifattuu. والله يسمع تحاوركما Jaarsa sii kanaatu isin isaa barra bareeddu jedhan intalti tun. Kana oobsii kun jaarsi sii kun isii arke salaata jirti isin kana wajjin rafuu fedhe. Ogguudhaa salaammatte isii tana wajjin rafuu barbaade didde duuba. Kana xiqqishoo inni aqliin isaa tun gartee wayiitu keessa jira, waswaasa tokko qabaa. Aaree gaa akkuma namni aarutti aaree anti alayya ka zahri ummii jee. Ati narratti asii booda guyyaa kanaa booda akka duyda ayyooti jee. Akkas jechuun isaa kun awwala ziyaaraa ayyaama islaaminaa keessatti argameeti. Achi dura akki sun hin jiru. Eegasumaa sheenawe eeguma akkas jee lala. Gaafa duraa ziyaarrinii fi iilaa'inni namni tokko haadha warra isaatiin ati narratti ka duuda ayyooti jennaan hiika. Kana duuba sheenawee isiidhaan ji ma'azunnuki ilayya waqad harrumat alayya Duuba ati narratti haraam taatee jeen. Oggoo kana dubbiin tun isiirra jabaattee rasuula rabbii dhufte. Aishaan radiyallahu anhu warri rasuula keenyaa rasuula irraa cinaa mataa kana dhiqu jirti. Faqaalat yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii jaarsi kiyya Owsii ilmi Saamit abbaan ilmaan kiyyaa ilmi adeera kiyyaa ilma adeera siitiis irra jaalatamaan namaa na biratti arraan tana kun akkana je'eeti anti aliyya kazaari ummii je'ee jette ammoo sii keen dubbannee jette waan dalage sun irratti illee sheenee jette. Mee wanni naaf isa walitti deebisu hin jirtu jetteen falli. Ogguu kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallamii ma araaki illaa waqad harrumti aleehi. Ani waa sin yaadu jedhanii irratti haraam taate malee. Ogguu kana isiin akkana hin jin jetteen Rasuulaan. Wazakaratu faaqataa miskiinummaa siillee dubbatte. Kophaa ta'uu siillee dubbatte. Warri isaanii irraa fagoo ilmaan xixiqqaadhaan qaba. Duuba yaa argamaa rabbii indamamtuum ilayya jaa'uu yoon ilmaan kana fudhee deeme na duraa beelawanii yoon abba dhiise ammaas na duraa hadiyyoomanii mee akkamiin tahaa jetti. Fa'aada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbii jecha isaa ka duraa sun harumti alee kana deebisan. Isiinis jechuma siit deebifti. Wakullamaa qaala laa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ogguma rasuulli isiin je'u cufa irratti haraam taate ogguu je'uun uu jetti. Ashkuu ilallaa. Waqaalat ashkuu ilallaa. Rabbii kootittiin himadha jette. Mimmaa laqiitu min zawjii. Waanin jaarsa kootirraa qonname kanarraa. Haalu faaqatii haala faaqatii haali haala gartee miskiinummaa kiyyaa kophaa ta'uu kiyyaa kanarraa rabbii kiyyatti ni madhaa jette. Isaa wajjin ture garaan kiyya kunoo isaafin ilmaan na ficaase. Bakkaan silaa heerumullee hin jiru darajaan heerumullee hin jiru. Ani Yoon ka'ee heerume asii booda namni namaaf kaniin dhalu hin jiru ani. Dhalti tiyya nafne namni na fedhu hin jiru. Mataa isii kara samii ol fuutee duuba ashkuu ilallaa jetti jechuudha. Achitti rabbiin kan Aayishaan achi teessu hin dhagahin lala. Mana moggaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala samii torban gubbaa dhagee akkana jee. Wallaahu yasma'u taa'urakuma haala rabbii walit deddeeffatiinsa keessan dhaga'uun jennaan. إن الله سميع بصير. Rabbiin dhageya sami'unin kan dhageeytii keessatti hoongageyaa ta'edha. Basiirinin ammas harkaa keessatti hoongageyaa ta'edha lala. Waan namni as taa'u hin dhageenyi dhageenyi akkanaanis samii jechuudha. الذين يظاهرون منكم. الذين يظاهرون منكم duuba ormi isin irraa kakatan من نسائهم. Beerran isaanii irraa ati ka duyda ayyootin irratti jedhanii warreen kakatan. ما هن أمهاتهم. Beerri isaanii sun wa haadha isaanii haqiiqaadhaan hin taane jeen rabbiin. In ummahaatuhum. Akkas jechuun kijiba qulqulliidha jechu. Ati kana akkana ayyooti narratti jechuun isaanii kijiba qulqulliidha jeen rabbiin. In ummahaatuhum. In ummaatuhum haati isaanii waan taane. Illa allaa'ii waladnahum. Haqiiqaadhaan. Dhugaadhaan haati isaanii tanuma isaan dhalte jee rabbiin lala. Haadha jechuun tanuma nama dhalte malee namni naman dhalin tokko haadha ta'uu hin danda'u jeen jechuudha. Eenyuun? Sun gaa kaayyoo tiyyaa jechumaaf jedhani kabajaafi. وإنهم ليقولون منكرا. Wa'innahum duuba ormeen haadha isaaniitiin ormeen beera isaaniitiin ati narratti akka duyda ayyooti jedhu sun layaquuluuna ormi sun isinirraa ni je'an jeen Rabbiin. منكرا. Min alqawli jecha jibbamaa ta'e. وزورا. Ammallee jecha kijibaati je'anii jeen jechuudha. وإن الله لعفو غفور. Amma zuuraan kun maal ta'a? Atfiin bakka tanaa min qabiili atfi sababi alal musabbab janiin. Sababaa musabbaba irratti atafuu laala. Munkaran min alqawliin sun kijiba ta'uma kanaa fi munkaran min alqawlii ta'e musabbabi. Musabbab amma munkaran min alqawlii suni zuuraan ammoo sababaadha. Min qabiili atfi sababi alal musabbabi jedhama jechuudha. Aya. وإن الله لعفو غفور. Duuba Rabbiin kan namaarra kutee nama araaramu yaa. والذين يظاهرون من نسائهم. Ormeen beela isaanii irraa kakatan. ثم يعودون. Eeganaa kan deebi'an. لما قالوا. Ilaa maa qaaluu gama waan lubbuu isaanii irratti haraam godhan sunii kan deebi'an. فتحرير رقبة. Amma maali sun jaartii hojii jiraachu suni maal jedhama kun jedhanii yoo nu gaafatanoo tanziil qawli manzilat al-maq'ul fihi qawli darajaa takkaa'uu bootaa maq'ul fiidhaa qubsiisuu jeniin. Laamattiin bakka tanaa kun maanaa ilaa taati jechuudha. Fataariiru raqabatin falwaajibu aleeyhim orma sun irra waajibni gabra tokko bilisoomsuudha jechuudha. Min qabli an yatamaassaa. Min qabli an yatamaassaa. Amma raqabatiin numa jeelaal amma mu'minatiin jenne sitti. Gabruma ta'e kaafira ta'us mu'mina ta'u jechuun kanna. Ayata biroo kaffaaraa qatlii keessa akka dhufeetu fataariiru raqabatiin mu'minatiin jedhe. Muxlaqa kana muqayyada sun irratti hammalla. Kun ammoo gus maal ta'a? Hamlul muxlaqi alal muqayyad ta'a jechuudha. Ogguudha sababaan isaaniitiif hukmi isaanii tokko ta'e lala. Ayaan. ذلكم توعظون Min به. qabli an yatamaassaa osoo warra isaatti qanani'ee warra isaan tuyne jechuudha. Min qabli an yatamaassaa osoo isaan lachuu walitti hin qananiine jechuu lala. Aya. ذلكم توعظون به. Zaalikum duuba hukumii amma dubbanne kana yaa orma namatti orma rabbitti amane tu'azuuna bihi itti ajajamtaniidha. Kunoo kanatti ajajamtaniidha. Zaalikumii eessa deeffanna? Fataariiruu raqaba deeffanna. والله بما تعملون خبير. Rabbii waan isin dalaydan keessa siikka gubbaa beeku beekaadha. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. Namichi duuba hin arkin faman lam yajid namichi gabraa takko sun hin arkin bitatee ka manaa hin qabne takkaa'uu ka isii bitachuu dadhabee faaleehi isarratti siyaamu shaareen mutataabi'ini baatii lama toli dhaabbattu soommanuu jiraadha. من قبل أن يتماسا. Min qabli an yatamaassaa osoo isaan lachuu walitti hin qananiine jechuudha. فمن لم يستطع. Namichi immaan soomana kana hin dandayin. فإطعام 60 مسكينا. Bisababi min al-asbaab sababuma sababaa irraa taateef kan dandayin sababaa irraa taate akkam fa'a dulloomee fa'a fayyadama irraa achi hin deemne qabaatee fa'a amma fayyadamni fayyuun isaan kajeelamne akka sokkoraa fa'aan akkuma nama dullumaa dadhabee ta'a jecha. Yooniif immoo fayyadamni suni fayyuun isaa kajeelame hoo fayyuun isaa kajeelame jaartii isaatii wajjin rafuu fedhe falmuktaar oggu sun karaan maratamaan hanguma fayyu eegu jan fayyee soomman hanga danda'u eeguudha jan. Faixaamu faalee ixaamu isarra nyaachisiinsaa ta'edha. Sittiina miskiinan. Minka miskiina 60. Dhaalika litu'minuu billaahi wa rasuulihi. Aya miskiin 60 aya miskiin 60 jira lammas irratti miskiin 60 jeetuma min qabla yatamaassaa sun hin dubbanne laala sittimma jara duraa biratti min qabla yatamaassaa dubbate. Amma kuni miskiin nyaatam nyaachisuun osoo wajjin galle durattis ta'uu fi achii booda ta'uu mutlaqi beeki. Oggu sun mutlaqa reefuu sun gartee min qabla yatamaassaa jenne suni muqayyadi. Kan amma sunuma irratti hammalla jechuu. Hamlan alal mutlaq lala hamlan lil mutlaq huna alal muqayyadi jennaan bakka tanatti ammas. Aya. ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله. ذلك افعلوا ذلك أكان أما إسنين جيخ دلقا لتؤمنوا بالله ورسوله akka Rabbii rasuula dhugoomsitanii shari'aa isaanii dalaydaniif jecha. وتلك حدود الله. Duuba tuni heera Rabbiiti. وللكافرين عذاب أليم. Orma heera kana biratti hin dhaabbanneef azaaba laaleysaa ta'etti eja. إن الذين يحادون الله ورسوله. Ormeen Rabbii fi rasuula khallafan kan Rabbii rasuula xilaatonfatanii qaalii isaanii godhuu didanii khallafan. كبتوا. Xiqqaatan ja'a. كما كبت الذين من قبلهم. Akkuma ormi isaaniin duraa xiqqaatetti xiqqaatan jechuun maali maanaan isiin halaakaman qixaaxaman. وقد أنزلنا آيات بينات. Haala aayatawwan ifa baate buufneen amma isarraa haalli kun dhufe kubituu irraa dhufe xiqqaatan qixaaxaman haala dhugaa aayata ifa baate buufneen aayata sunitti dalaguu dhabanii jechuudha. وللكافرين عذاب مهين. Duuba ormaa aayata kan akka biree azaaba isaan xiqqeessutti jira. يوم يبعثهم الله جميعا. Guyyaa kam guyyaadha Rabbiin isaan cufa kaasu haala cufa isaanii kaasuun. فينبئهم. فينبئهم ammallee kan isaanii odeessu. بما عملوا. بما عملوا waan addunyaa keessatti dalagan. أحصاه الله. Akkamii odeessaaf janii ka waan gaafataniiti jawaaba su'aala muqaddarilaa kun amma. أحصاه الله Rabbiin waan isaan dalagan sun dabbate. ونسوه. Haala isaa وقد نسوه irraanfatanii lala. Amma waan nuti irraanfanne cufa Rabbiin masgaba keessaa qaba. Taati bergaa yoo si yaadachiisa malee yaadanne cufa. والله على كل شيء شهيد. Rabbiin waa cufa beekee ragaa baadhaa yaa waa hunda irrattuu beekee ragaa baadhaa jechuudha. ألم تر. Shahiidiin kun maanaa maal tasa? Maanaa shaahidii taa jechuudha. Rabbiin waa cufarra ragaa ba'a jennaan. Yookaan ammoo shahiidiin tun maanaa huduuraati. Rabbiin waa hunda bira jiraata. Bira jiraatee beeka jechuudha maanaan. ألم تر see argamaa kiyya atin odeeffamne. أن الله يعلم ما في السماوات وما في Rabbiin الأرض. waan samiiwwanii fi dachoowwan keessa jiraanii beeka jechuun odeeffamne sati. ما يكون من نجوى ثلاثة. ما يكون hin beeyne jechuun maanaa sun mataa beeka. ما يكون waan argamu kaanaan tun taammaa jeniin waan argamu من نجوى ثلاثة miniin tun muqiimaa jeniin lala adaba quraanaa eeggachuudhaaf silaa. Mataa waliin bahiinsi nama sadii waan arkamu. Illaa huwa raabi'uhum. Yoo Rabbiin beekumsaan afraffaa isaanii ta'e malee. Walaa khamsatin. Kan nama shaniitis waan arkamu. Illaa huwa saadisuhum. Yoo ja'affaa isaanii Rabbi ta'e malee. Walaa adnaa min dhaalika. Walaa adnaa min dhaalika. Kan sadii irra xiqqaatis waan arkamu. Walaa akthara. Ka sanirra guddaa aksaraan amma shanirra ka guddaa jahaa ka torbaatis waan arkamu. Illaa huwa ma'ahum. Yoo Rabbi beekumsaa wajjin jiraate maleedha. Aynamaa kaanuu. Bakkuma isaan jiran cufatti amma gaazaa ta'anii mi beeku beekumsaan jennaan. Ayata biraatu akkasitti nu hima. Arrahmaan wal ashistawaadhaan walin tuquu beeka. Maaliif yoo ka jennu taane Rabbi beekumsaani nu hojii jiraachuun isaa mee akkamitti yoo jenne makluuqa isaa irraa amma aduun ka samii afraffaa keessa jirtu bakka ati jirtu cufa si hojii jirti. Dirree Dhawaa jiraattus aduu wajjiin hin jireetta lakkunu. Suudii jiraattus Ameerikaa keessa jiraattus Qobboo keessa jiraattus dhala. Isiin eessa jirti? Ka duuba makhluuqni isaa akkanaa Rabbiin keenya beekumsaatiin nu wajjin jiraachuun akkanuma yookaan zaahirumatti itti amanna. Lala kuno akkuma Rabbiin jee kanatti itti amanna jechuudha. Arrahmaan rashistawaas akkasumatti itti amanna. Kanaas akkasumatti itti amanna. Aya. Thumma yunabbi'uhum. Eeganaa isaaniif odeeysa. Bimaa camiluu. Waan isaan arra dalagan. Yawma alqiyaamati. Guyyaa qiyaamaa. Inna Allaha bikulli shay'in aliim. Rabbiin waa cufa beekaadha. Alam tara. Alam ta'ajjub. Saya argamaa kiyyatin ajaa'ibduu. Ila alladhiina nuhuu. Min amri haa'ulaa'i alladhiina nuhuu. Amrii orma dhoorkame kanaarraa na ajaa'ibdu. Ani najwaa. Mataa waliin banii haasa'uu irraa. Thumma yacuuduuna limaa nuhuu anhu. Orma Yahudaatu gaafa duraa sun ummata Islaamaa kana yaachisuudhaaf mataa waliin achi baanii oli guruuri'an. Hanga isaan yaada seenan takte ummata Islaamaa kanarraa lala. Oggus Rabbiin hin ta'u dhoorke jechuudha. Kana duuba ammaas ka Rabbiin dhoorke itti deebi'an. Oggus Rabbiin haata kana buusee akka dhajiin. Summa yahuuduun eeganaa kan deebi'an limaa nuhuu anhu ilaa maa nuhuu anhu gama waan irraa dhoorkamanii. Wayatanaajawna bil ismi. Wayatanaajawna kan mataa waliin ba'an maasiyaadhaan. Wal cudwaani. Muumina irratti aduwwoomuun. Wa ma'siyati rasuuli. Rasuula khallafuudhaan. وإذا جاءوك. وإذا جاءوك ogguudha si dhufan ammas. حيوك. Hayyooka sirratti salaammatan. بما لم يحيك به الله. Hayyooka jechuun maali maanaan si dubbisan, si guddisan, sirra salaammatan. Bimaa lam yuhayyika bihillaah waan Rabbiin sirra salaammatiinsaan karaan godhiniin, waan Rabbi sirra salaammatiinsaan karaan godhiniini sirra salaammatan. ويقولون في Maal jedhanii? أنفسهم. Assaamu aleyka jedhanii. Ammas if keessatti ni jedhan. If keessa jechuun maali maanaan sanii? Wayaquuluuna fi maa beeynahum achi garagalanii jidduu isaanii jedhan waliin. لولا يعذبنا الله. Hallaa yu'azzibuna Allaahu sa Rabbiin maan nun qixaanne. بما نقول. Waan Muhammadiin jenne kanaaf yoo ka jiraatu ta'e, ka inni kun ergaa Rabbii ka dhugaa ta'u ta'e, akkamma jenne kanaaf maa nun qixaanne janiya. حسبهم جهنم. Orma sun gayaan isaanii jahannami ja Rabbiin. يصلونها. Yaslawnahaa ni seenan. فبئس المصير. Fabi'sal masiir. Jahannamu yaslawnahaa jahannam isii seenani gayaan isaanii. Fabi'sal masiir duuba jahannam sun bakkatti deebi'an namaa ta'uuf waa hamtuudha. يا أيها الذين آمنوا. Yaa orma tokkichummaa koo beeki. إذا تناجيتم. Ogguudha mataa waliin baatanii haasoytan. فلا تتناجوا بالإثم Dilii naasayinaa. والعدوان Xilaatummaa naasayinaa. ومعصية الرسول Rasuula kallafuudhaan mataa waliin hin beeyinaa. وتناجوا بالبر والتقوى. Watanaajaw mataa waliin ba'a bilbirri gaarii fi wattaqwaa sodaa rabbiitiin. واتقوا الله Rabbi sodaadhaa. الذي إليه تحشرون. Rabbii gama isaa deebi'uu teeysan. Rabbii gama isaa bichatti deebi'uu teeysan sun sodaadhaadha. إنما النجوى من الشيطان. Innama najwaa mataa waliin ba'iinsi lalama alii kana wanni itti fideef mataa waliin ba'iinsi reefu dubbanne sun jechu maaliin maasiyaadhaan udwaanaan maasiyaa rasuula kallafuun mataa waliin ba'iinsi reefu dubbanne sun من الشيطان. Dalagaa shayxaanaa irraa hiiji rabbiin. ليحزن الذين آمنوا. Wanni ليحزن الذين آمنوا dalagaa shayxaanaa irraa لا من خيره nama biroo irraa miti shayxaana irraa hiji rabbiin. ليحزن الذين آمنوا kun khabara birooti sammaas خبر بعد خبر akka orma amanu ليحزن الذين آمنوا akka orma isatti amane akka orma rabbitti amane yaachisuufi lalamma khabara eega khabaraati khabara lammaffaati makun. وليس بضارهم شيئا. وليس بضارهم شيئا duuba shayxaanni mataa bayiinsa suniin akkas ummata godhee ummata gartee waan akkasii dalaysiisu suniin ummata muslimaa kawaa takka godhu hin taane jedha. إلا بإذن الله. إلا بإذن الله fadhii rabbiitiin malee. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Rabbuma irratti warreen isatti amanan haa hirkatanii amri isaanii hunda keessatti rabbumaatu isaanii gaha jechuun nama rabbi amaneef gahaan isaanii eenyu tiisaan isaanii eenyu rabbuma tokkichaadha jirra bullaa yaallee isa duran deebine akka jirru sun keessa jirra.